kam jirtan daawwattoota keenya ani maqaan koo Amaanuel Tasfaayeen jedhama. Ganda daakkaanuel keetti hojjetaa misoomaa ganda kanaati. Guyyaa irraa akkaataa itti sanyii shunkurtaa qopheessan madaba irratti shunkurtaa jallisii diimaa akkaataa itti qopheessan maatii obbo Eezii Dambaa duraa fi maatiin isaanii haadha warraa isaanii wajjin akkaataa isaaniitti hojjetan waliin ilaallaa na hordofa. Akam nagara baru itu. Nagara. Itu kandir. Nagara akam. Dira. Tolega guyar rakana akatati madaba shunkurta kopesan akatati kopesinun aferu kesani fi asuman mo bella makenya kabajani asitar gamu kesani budda galatoma ni sinjeda. Bella makenya nu abde food afi galatoma. Tolega akuma sinargajiru madaba shunkurta kana kopesura fisil lamang kesanu asitti argamtani itu. Wantoota madaba shunkurtaa kana qopheessuudhaaf nu barbaachisan maal fa'aadha? Madaba shunkurtaa lafa shunkurtaa diimaa kana dhaabbachuudhaaf lafa qoonfarree lafa bulleeffachuu qabna. Inni biraas sanyii shunkurtaa diimaa qopheeffachuu qabna. Xaa'oo kan keenyas kan akka madaabaraa qopheeffachuu qabna. Yuuriyaas qopheeffachuu qabna. Tole, gaariidha waan sinnaaf kaafsanii madaba shunkurtaa diimaa qopheeffachuudhaaf wantoonni nu barbaachisan meeshaaleen nu barbaachisan maal fa'aadha? Meeshaaleen madaba kana kaafachuu irratti nu barbaachisu akaafaa nu barbaachisa, zaaffaa nu barbaachisa, sibaakoo nu barbaachisa, shikaala nu barbaachisa, reekii nu barbaachisa, huuba irratti hafna, daasii irratti kaafna, bisaan maxaccaa nu barbaachisa. Meeshaan keenya inni itti aanu metira. Metirri wanti nu barbaachiseef dheerina madabii keenyaatiif bal'ina isaa ittiin safaradhee safarachuudhaaf nu barbaachisa. Tole, meeshaalee madaba shunkurtaa diimaa qopheessuudhaaf nu barbaachisan haala kanaan natti himuun keessan baay'ee namatti tola. Inni biraa madaba keenya kana qopheessuudhaaf wantoonni nu barbaachisan maal inni eenyuun gaafadhu isiniin keessa? Abayyaziidhi sin deebistu moo an deebisa? Annan deebisa. Sanyii shunkurtii madaba tokkoofi giraama 50 nu barbaachisa. Inni biraas xaa'oo kiloo giraama 1 tuqaa 5 nu barbaachisa. Yuuriyaa 0 tuqaa 7 5 nu barbaachisa. Madaba keenya qopheessuu duratti yeroo madaba qopheeffachuu jennu bakka bisaan gahaan jirutti qopheeffachuu qabna madaba keenya. Amma immoo haala kamiin madaba sana qopheessuu akka dandeenyu natti hima? Gaafii baay'eessa nu gaafatte Amaanuel. Lafti kan keenya madabni kan keenya yeroo ka'u bahaa fi dhiyaatti ka'a. Akka ganamaa fi galgala bakka aduu argatutti. Kanaaf dheerinni isaa immoo meetira 10. Garaan isaa meetira 1 saantii 20 ta'uu qaba. Inni biraas
fi madanni kenya gedduni geddunsa santimetira shantama tau qaba Madame Kenya la farra ol ka inisa centimetra diddama ta uqab Tani madaba Kenya kaso duwar Tolega madaba kesan hala barida tin kafatani tu amammo madaba ratta kakami sarara kesan ba facho kalande san me na agar si sudande su akuma tijette madaba kan kenya kafanni ra madaba ratti sarara santi kudan kudaniti baavne jenna hala barida ta in madaba ka fatani ratti sarara ba fatani amma sanyi faca su da fimmo kana boda malgot gadifagenya sarara kenya santimetra kudan yuria fi tao wol magne kesatti buvne biyo erratti debim daga biyo erratti debim ne boda sanyi kan kenya erra buvne biyo erra debim tole haluma amajettanin taofi sanyi kesan me facasati na garfisa
mali mala kanamiti akanamiti mal malo jeta mare akakana ngodamu ngodamu mare erga sarara ba fattani sarara ke samba fattani sarara basu mali barbaachi se faidan sarara yalkaba erga tawo ke san bu fattani bodde sanyin sun akani dake da kallati dan tawar gatu sarara kenyan fayyadamu kam kana ka gotan kunamma sarari sanyin suni fi tawon su wal argatan jiru wacce ka kanat mali fi kanin faidan tawo akata sanyin suni tigudachu dandawu nyata dabalata ta sanyi sana wan fayyadu kallati majal qaba sany tawo sana bustanin irade bitani sanyi erga buftani sana amboda akuma silati akani wal argachu dandawu kallati dan biyo sana irade bistochu kunimmo kanin fayyadu fi lamfa omisha fa mituma kenya dabalu laf kana males araman akka aramatu wachula amnu fayyada achu inne kun sararatu am bikile jiru bikilan su ille akanni guddina sirri guddatu nu fayyada achu isa kana fa ali ufisa isa yoki nakatan biyoni redebisan akuma jalqaba tawo sanara biyo debisaniti kubala man akka kana atira debistu achu ifama ga ati akuma tinu njette amma debineti yi kubala man biyo itti debineti yi uwimna ega madaba kafattani hala kanan sanyi kesanis taos facaftani tu sararaba fattani gat facaftani jirtu baye nemati tola kanattan simmo kanjiru enyutu natti agar sisu danda anata sitta agar sis tahu da uba asrafane bishan itnaqul kolega madaba kenya hala kanan ko pe fannera garu faidan hatimana fi yokinimo faidan hatimana fa bamana wajino jechu mali dame enyun na trimu sinkesa hatimana fi bamana wolin ojettu sa faida gudda qaba tokko yaro kusata lamma fa samu akan daddamne goda wonti bira wonti ni wajenu akan tiga fatamma wajini wonkani wajira Nigramo, Cabinia, Nucabno, Sanarati, Volkita, Akano, Murtesino, Utasisa. Canavo, Fatimana, Bamana, Volino, Jechun, Faida, Guda, Nucab. Tole, Yoroke, San Arsagotani, Halakanan, Gafiwan, Ansingafatif, Devina Latani, Ojiba, Dakana, Jechuke, Sanif, Gudagalatoman is in India. Legalatoma. Oh, my God.